Imala Itoophiyaa fakkeenyummaa cimsa tarsiimoo ida'amuun biyya. Dargaggoon keenya jala bultii filannoo keenya irratti marii gurguddaadha kan inni gaggeessaa jiru sagantaa buna dhugaa kanaatiin dargaggeessa akkuma 6 ol ta'an miseensa paartii badhaadhinaa kan ta'an dargaggeessa jajjabaa qaxalee akkaanaatti qabna. Dargaggoon kun ilaalcha biyya ijaaruu keessatti gaheen dargaggoota keenyaa maal ta'uu qaba waan jedhu irratti marii bal'aadha kan isaan gaggeessaa jiranu. Biyyi keenya akkuma beeknu dargaggeessa achi duubatti dhiibdee biyyi kophaatti ijaaramu kan jiru waan ta'eef dargaggoon keenya yaadaan walitti gurmaa'ee gochaan walitti gurmaa'ee biyya kana akka ceesisuu fi filannoon keenyas filannoo haqa qabeessa filannoo naga qabeessaa fi filannoo amanamaa akka ta'uuf hojii bal'aa hojjetaati kan inni jiru. Neetwoorkii isaatiin ijaaramee ganda isaa keessatti buufata filannoo tokko irratti nama 35 aga 50 illee eegumsa gahaa akka godhaa jira. Itoophiyaa fakkeenyummaa cimsa tarsiimoo ida'amuun biyyoo fi ceesisa galma egeree keenyaa dhaamsa. Sagantaa buna dhugaa keenyaa kan bara kanaa yeroo gaggeessinu dargaggootaa fi dubartoota aanaa keenyaa waliin yeroo gaggeessinu miira gammachuu olaanaa keessa teenyeeti. Guyyaa dargaggeessi keenya dargaggeettiin keenya yaa'ee bahee guyyaatti filannoo mallattoo filannoo isaa itti beeksisu akkasumas dargaggeessi keenya nageenya keessatti eegumsa keessatti gaheen dargaggeessaa fi filannoo maal jedhaa waan jedhu irratti baanee aanaa qarsaatti argamna. Dargaggeessi bal'aadhaan asirratti argamee jiru kunis dargaggeessi humnaan si'inaan sirna kana tifkachuu irratti beekamu dargaggeessi godina Jimmaa yoo xiqqaatee miseensa gurmuun kun qabu dabalatee miseensas dabalatee dargaggeessi alana yoo xiqqaatee dargaggeessa 9,678 kan filannoo kanaaf galmaa'ee jechuudha. Sanyii Abbaa Jifaarii siruma keenya honte eessatti yoo waamamne yoo namne beekna murtee. Waliigala sagantaa kanarratti yaadama keenya ida'amuu bu'uura godhannee ergamaa fi kallattii paartii giddu galeessa godhannee sirna amma ijaarre kanaanii caalmaatti bu'aa kanaa olii buusuu akka dandeenyu amantaa olaanaa giddu galeessa godhannee dargaggoota keenya wajjin guyyaarraa sagantaa eebbifamaa ta'e gaggeessinee kan jiru ta'uu isaati ulfaata. Egaa waa'ee filannoo paartii badhaadhinaa ilaalchisee haalli amma keessa jiru haala gaariidha. Dargaggoonni kunis immoo haala gaariidhaan kaardii isaanii fudhatanii gara filannootti ce'uudhaaf sadarkaa gaarii irra jiru. Nutis immoo gahee keenya wanti nuu baachuu qabnu nageenya ilaalchisee sirriitti dargaggoo bira dhaabbannee hundinuyyuu akka jari kaardii jiraa eeganii guyyaa filannoo jiraa haala nagaa ta'een bahanii filatanuu jechuun barbaada. Anis akka mataa kootiitti gahee nan baachuu qabu dargaggoo hunda hirmaachisee karaa seera qabeessa karaa haala nagaa ta'een hirmaachisuudhaaf qophii hunda xumurree har'a immoo guyyaa kana asitti argamnee jirra jechuun barbaada.